Egaa jaalala keessatti walamanuun waan guddaadha waan ta'eef walamanuun barbaachisaadha. Mee walaloo jaalalaallee akka qabdu. Jaalala abbaan dhabin jedha kiyya waan abbaa dhabeef. Jaalala abbaan dhabin inni abbaa dhabee qubsuma isaa dhabee raasan mankaraara. Abbaa isaa barbaacha bu'ee bahagaara gufuudhaan dhahamaa sifachaa awwaara takkas gadi ruqamaa fonqolchaa awwaala kunoo abbaa soqa raasan mankaraara. Giifti koo mee waa si gaafadha. Kiyya moo kan keeti abbaan isaa eenyu maaf keenyan godhannu maaf hin kunuunfannu. Paappilaavii dhiifnee agaappee laaviidhaan waliin haa jiraannu. Abbaan isaa eenyu hamma wal gaafannu jaalalli koof keeti waliin haa unannu. Nutuu waliif hirko utubaa jireenya riqicha jaalalaa waliin irra deemna. Kaazinaa jaalalaa onnee keessa keenya qarshiin hin bitamu arjoomoo kaan beenyaa tikfachuudha qabna jaalalli qabeenya. Jaalalli abbaan dhabin bosonas hin galin shira ciniinfatee kijibas hin dhalin. Asheeta hin qoorre ka onneen biqilchu isa sukkummachaa eegalee fililchu mi'aa fi hadhaalee dabaree hin gingilchu. Abadan jaalala abadan jaalachu. Giiftii koo onneen kan keekooti ka ayyaadu yaadda akkuma warra durii yeroo dabarsa moo baruuf na barbaadda waliin hin qoodanna gammachuu fi gadda kana guutte tana ati anaaf adda. Jaalala akkan banne takka akkan dhabamne akka nus nun ganne onni irraan baqanne paarkii yookaan dallamaaf ittiin dhaabbanne quuncee wal gargaartee arba guddaa hiiti mixii wal gargaartee garba guddaa ceeti lubbuun jaalalaallee anaaf si hiilleeti. Qarshiin hin bitamu warqiis tahee meeti waliin abbuu qarnaa jaalalli koo keeti. Akkas waliin jedha hangaruu dhibamaadha kana manuun qabuufu warra wal amantaniif isiniif immoo ta'amma jaaladheef akkana barreesseera ka ammaan dura dhiyeesse sun wanta na mudateef dhibee qabuuf jaalala akka abbaa qabaatuuf gartokkee akka hin taaneef anin jaaladhaaf sammuun na hadooda onneen na dhoora isii bira jiraachuu baannaan garuu bu'aan qabu. Jaalli aksiyoonii aksiyoonii sheer kaampaanii ka waliin ijaarratan ka waliin qooddatan jaalli nam tokkoomti jaalalli garlame addunyaa jaalalaa keessatti tokko eda'u tokko addunyaa reegaa keessa garuu tokko eda'u tokko lama kanaafuu waliin qooddachuun aksiyoonii uumuudhaan jaalala wajjin haa ijaaru akkasittiin isheedhaafis walaleesseen jira fudhu siif kenneeran jedheen dhuunfadhu kiyya sii keetis tolcheetu si uume kalaqa bareechee ogummaan faayisee ilillii fakkeechee diizaayinarra addunyaatti akka si kalaqe atanaaf duungoodha onnee koo si soqe gaadidduuf urjiidha giiftii koo calaqqe harkas si qabadha hirkoo koo yaa dhanqe. Anoos na mana dhoreeto na seene lafeef dhuka keessa mukukkula gubaan jismii na bobeessa na jilbiinfachiisee wabii na waamsisa onneen siif qulqullu kaawwaniif duumessa onneen koo si malee kumaaf harkan laatu kan biroo madaqsuuf goonkuma watwaatu waamichaan dhagahu kaawwaniin owwaatu si waaqeffatteerti onneen duuka kee bobbaatu. Ilillii koo mee maaltu naaf qorsaa akkamtu naaf fala na keessa facaafte barqaanqee jaalala ijjiin hijaaba hin mil'attu ala huccuu kee naan gahi tirmaa kee hojjaalala ammas akkas ta'u kuuwwan akeekuma eeyyan kuuwwan akeekuma kuun shira gaadi waliigaltee horfa onnee cilee dibee itti gata balfa kaan garaan gubannaan qishnaa bu'ee kolfa onneen si kajeelee fagoon lallabatu eeyyamiif onneen kee koo akka raabbatu isatu qorsaa fi maayin bowwaafatu haala kee jaallatee onnee yaboon nyaatu. Hawwiin koon guutama an maaliifan booya ormi maaf ililchaa waanyoon kumaatama jaalala itichaa jibba nadheeffanna akkuma eebichaa bishaan guutuu jaarkaaniin dhaabatu yennaa maashoo mataan bowwaafatu annan booyaa gari inni ililchaa nattadhooftee jiruun akka eebichaa. Situ naa mi'eessa ati handariidha fakkeenya hin qabne ta orma fakkaachuuf goonkuma niyyanne safuu kalee beektuun ta nyaaran haaddanne maxinoo jaalalaa tanarraan qusanne qulqulluu waaqayyoo ta yaboo hin daganne faaya caaltu tana kee kan qabne. Faaya koo onneen hin waaqeffattu si malee goonkuma ati naaf takkatti qixxee kumaatama handarii koo eeyyan jaalalli keetuma inni kun fakkeessa kuuwwan akeekuma akkasitteen ishee ammaa faaya akkasitteen ishee jaja akkasitteen ishee qaba warra kaawwaniif garuu ibidda dhagaa isnaan yaa baasu. Dhibeen tiyyatan. Jaalatee si dhabuun fafaa halkanii guyyaa gulufaa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo suuraa kee argeen gammadaa mul'atee na duraa badaa kanaafaan bada duuba kee aneessallee jiruu kakka kee. Hayyee kana fakkaata gaa seenaa fi muudannoon dargaggoo kanaa namoota baay'eedhaaf ergaa dabarsuu danda'a jenna.
dargaggoon kun egaa bu'aa bahiinni keessa darbee keessattuu jaalalleessaa waliin wal beellamanii isheen yeroo baay'ee kottu jetteenii wal arguu dandeenyaa jechaanii turte isa boodaan achitti argamuu illee hin dandeenye isa booda isheen cidha isaati.